وعن عائشة أما عائشة الرئيس وديس ربي سر جالته. قالت عائشة غرتين جته جاءتني نتني دفت بريرة غرتي بريران قبرتي مكاني بريرة جانين تكنتني دفت جته. فقالت غرتي بريران تني جته إني كاتبت غرتي أن أريد أن إبليسهم سوران غرتي إدا غودي غرتي أهلي مع أهلي أزكى غيا وجين غوفتا غيا وجين غودي على تسعة واكنو كيا غرتي سقل خنور رتي غرتي غوفتا غيا وجين إبليسهم سورتين غرتي إدا غودي يتين عائشة دان جتي غرغار سبر بادو دفته في كل عام كل عام غيزت أوقية غرتي أوقيان تك غرتي نرجرات رتي تنافو غرتي ناف غرغاري. فقلت غرتي عائشة نينجي جته إن أحب غرتي يو جالتن أهلك غرتي غوفتوان كي أسكان كي ورّي أنصارا أن أعدها لهم من إسانيف لكاو أوقيا سيلين كان إسانيف لكاو دوبا غرتي تو يو جالتن ولا أكفايدان بلسما غيتي لي نافتو فالتو سمان بلسومسا. فذهبت دوبا غرتي بريران ندمته غره غرتي غوفتا إسيدان ندمته. فقالت لهم إساني نجته إساني دبسته فأبوا عليها بريران رد غرتي خنني ددني نتي غرتي فايدان بلسما دا إسيدا تو خنن أيام نجان. فجاءت أسني ديبت غرتي بريران تمن انديم غرتي غوفتوان إسي أسكا إسي برازني ديبت آل إرقما ربي أرتي جالس تاوجرون. فقالت غرتي بريران نجته إني قد أردت غرتي أن خنا فديتين جرا ما دبتما خنا غرتي فديتين جرا إليهم غوفتوان غيرا وأبوا دوبا غرتي نددن إلا أن يكون الولاء فايدان بلسما دا إسانيف تو ملئ. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم جج بريران عائشة جت خنا غرتي إرقمان غرتي ندقه. فأخبرت عائشة النبي صلى الله عليه وسلم عائشة إرقمان أفنيمته. فقال غرتي إرقمان نجي أتي غرتي بريران نفردو خذيها غرتي إزي بيتي خذيها معنا بيتيت واشتريتي غرتي مقادوي لو ميزاني بل ولا غرتي فايدة بلزما دا غوفتوان إزيداتي مقادوي سلطو غرتي فايدة بلزما دا لمن عاتقن غرتي نموم بلزوم زفتا سلطو سمافتا. ففعلت عائشة عائشة غرتي ندلي درتي الله وانا ربي سير راجالتو. ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم يكن إرقما ربي غرتي لفاني خيه ثم تغيز غرتي ندابته خطيبا قرسالتين فحمد الله غرتي فارو ربي ندنقلا زواتنا عليه غرتي نددي بزن. ثم قال غرتي يكن إرقما نجي أما بعد يكوان جنة جنة ما لأهل ديرواني يشترطون غرتي خمكادوان شروطا غرتي شرطوان ليست غرتي شرطوان سنو غرتي خطاب ربي قلتي خيزت خنتين مال شرطي كنا مكادون ما كان غرتي ما شرط كانت من ما شيء كانت من شرط غرتي شرطي را ليس غرتي خنتين في كتاب الله غرتي خطاب ربي غيز غرتي خنتين وهو باطل نماو ندمو. وإن كان آتو اللي غرتي شرطي لبتك اللي آتو غرتي ندمو جدوبا قداء الله غرتي مرتي ربيتو أحق غرتي بالاتباع جل ديمو غرتي حق جدوبا وشرط الله غرتي أما غرتي شرطي ربيتو أوثق غرتي إر غرتي جبادا جي. وإنما الولاء فايدان غرتي بلسوم سودا لمن اعتق نمو بلسوم سيف تاتي كمت كان جان من نغن. حديث بخاري مسلم تو حديث واللفظ للبخاري لفظ انت بخاري داتي وعند مسلم مسلم برتادا اشتريها تنادو خزيها سنفسر جانين اشتريها إزي تنبتي بريرا تنبتي وعاتكيها غرتي إزي بلسوم سي واشتريتي لهم الولاء گفتوان ازیدی فائدہ کرتے بلسما دا کرتے مقادوی فی جندوبا یہی ہاں۔ Maattan maal jedhu? Eh? Maal jedhu? Haa, ana seenaa hime. Ee, waan hantuunni keessattu loon takliifni keessa hin jiru haa. Loon takliifa jalan galu. Yee. Eh? Eh? Maayaa keessa yoo buute jijjiirrama ni laalla jedhee jijjiirramuma laalla malee wilii maayaa keessa hoggaa hantuunni keessa bu'ee hoggaa keessa du'e hantuuta san fuuneetuma waan moggaa maayaa sanii darbinee wilii halaal yoonii fi eega waa hantuuta du'e kana baasnee waan moggaa isaatis eega baasnee booda wilii maal laalla? Jijjiirrama laalla. Takkaa waa sadeeniitiin jijjiirramuu janaazaa keessa najisa keessa jenne san. Hin ta'u. Hin ta'u. Baaba intifaacaatu irra bal'aadha jenneemi. Gurgurri hin ta'u haa maalayyaa. Waan inni ta'a eega takka keessaa baaste haa. Gurgurri ni ta'a, itti fayyadachuunis ni ta'ami, gurgurriinis ni ta'a jechuun maan qabu. Eh? Yoo jechi fadhu jiidhaa ta'a, fadhu gartee ititaa ta'a, riwaayaa ta'a itlaaqaa qaban. Hantuunni amma yoonii fi dhadhaa baqe keessa bu'e. Hantuuta du'aa san baasteetuma waanuma moggaa sanii akkasuma fuutee baaste. Kaan wiliiwuma itti dalagachuu dandeenya. Yoo xabiyaan si jibbite kaa mirga keetiimi. Akkas. Qaalat ni jette Aayishaan, jaa'atni Bariiratu dhalaarraa durri nama islaaminaa keessatti axaqamee eenyu jenna? Bariiraadha. Dhiirarraa hoo eenyu isa? Eh? Eenyu eenyu? Eh? Salmaaniyyee? Eh? Haa dubbadhaa kaa buluka kiyya kaan tokko irraa numaan qabaaf hin ta'a. Eh? Salmaani? Namni waa bira jiru as darbaa haa. Salmaani? Ayyee. Dhalaarraa durri nama islaaminaa keessatti axaqamee Bariiraadha. Faqaalat ni jette Bariiraa ja'a. Inni kaatabtu horiidhaaniif bilisoomsuudhaan hidhaa godhe ahli ma'a ahli ma'a tokkochi gootan. Gooftaa kiyyaa wajji horiidhaaniif bilisoomsuudhaan hidhaa godhe sharraxe jechuudha. Sharxiidhaan godhe maalirratti ooqiyaa gartee 9 an kannuu irratti laa ooqiyaan takka diraama meeqa mazzanti jenne diraama 40 wilii isiniif baay'ifata jechuudha. Wayufaamu min haazal hadiis hadiisticha kanarraa ni fahamama anna Bariirata Bariiraan xalabat min Aayishata Aayishaa irra ni barbaadde tis'ata awaaqin ooqiyaa gartee 9 irra barbaadde gooftaa kiyyaan horiidhaan if bilisoomsuu ooqiyaa 9 kafali naan ja'ani kullii amataattuu ooqiyaa takka naan ja'ani na gargaari gizee jettuun kana akka waan ooqiyaa sayleen kana gartee Bariiraan Aayisha irra barbaaddee akkasiitu irraa fahamama jedhe. Wafii riwaayatin riwaayaan biraa akkam jetti dakhalat aleeha Bariiraan Aayisha irra ni seente tasta'iinuha Aayisha irra haala gargaarsa barbaadduun fi sha'ani kitaabatihaa sha'anii bilisummaa isii keessatti wa aleeha haala Bariira irra jiruun khamsatu awaaqin Ooqiyaan 5. Riwaayaan tun meeqa jetti? 9. Riwaayaan amma dubbisne tunoo meeqa jette? 5. Wal jam'u beeynahumaa jammiin jidduu isaan lamaanii riwaayaa 9 jettu tanaa fi ta 5 jettu akkami jammii wali goona jennaan bi'anna tis'a 9 aslun aslii laalteetii jaaniin riwaayaan 9 himte aslii waan gooftawwan isiirra kaayee Bariirarra wal khamsu shanoo baqiyat aleeha hangarratti hafe akkana jaaniin yeroon Aayishaa bira dhuftu kun shanii irratti hafee jira riwaayaan 9n himte tunoo. Aslii laalteetuma afran duruu ofirraa galchitees walumaan himtee jee ni galafa. واعترض بأن ذلك ينافي ما في رواية البخاري akkana jechuun kun jee jammiin amma goone tun ammaas jammuma tanaa dha'uu deema ammaas riwaaya Bukaariitiin i'tiraada wal godhe jee من أنها لم تكن قضت Bariiraan tuni galchiteen jirtuu yeroo Aayishaa bira dhufte kana yoo akkana jennees hin galu. Laa reefu jammii akkami goone riwaayaan 9 jettu aslii laalteedha. Riwaayaan 5 jettu hoo hanga irratti hafe laalteedha. Akkanaa miireen yoo akkana jenne riwaayaa Bukaariitiin ta'aaruda ol godhe jee ammaas riwaayaan Bukaarii akkam jetti lam qadat hin galchine lam takun qadat ka galchite hin taane min kitaabatihaa shay'an yeroo Aayishaa bira dhuftu kana waa takka hin galchineedha. Duuba akkamitti walitti kana hoo araarsine jennaan wa ujiiba bi'annahaa kaanat hasalat arba'a awaaqin qabla an tasta'iina bi Aayishata thumma jaa'ataha akkamitti jamii walitti goona? Bariiraan owqiyaa 4 harkatteeti Egaa ooqiyaa 4 harkatteeti gooftowwaniif hin galchine mana kaayyatteetuma ka shanan hafte kana gargaarsaaf bira dhuftee. Hin ifu? Akkana jechuudha jedhe. Shanan hafte kanaaf afran mana keeyseeti afran mana keeyseeti shanan hafteef gartee itti dhuftee jaaniin akkas godhan. Waqad baqiya alayha khamsa awaaqin wa yu'ayyidu riwaayaa in shi'iti a'xaytu ahlaki maa baqiya. Akkana jechuu kana maaltu nuu jabeesse jennaan riwaayaa in shi'iti yoo feete a'xaytu ahlaki gooftowwan keetiif waan sirratti hafe kana niin kannaa anaa kannaa shanan hafte kana riwaayaa jettu saniituu jabeessaa jedhe. Akkas jaaniin inni kaatabtu ahli alaa tisi awaaqin fi kulli aamin uqiyyatun fa'a'iiniini faqultu in ahabba ahluki an isaanii lakkaa'u duuba faayidaan bilisummaadhaa naa ta'u fa'altu niin dalaga jette Aayishaan. Fazaabat Bariiraan ni deemtee gara gooftowwan isii faqaalat lahum gooftowwan isiidhaa ni dubbiste numa jettaniin. Faqaalat lahum maal jette jetteen teessu kaa. Gooftowwan isiidhaa dubbiste barka Aayishaan akkana jetti jettee dubbiste fa'aboo aleeha isaanis irratti didan fajaatas deebite isaan biraa haala ergamaan Rabbii taa'uun Aayishaa bira faqaalat ni jette Bariiraan inni qad aradtu dhaalika aleehim barkaa gooftowwan kiyyarra geeyse Aayishaadhaan jette imma ni didanii illaa yakuna alwalaa'u lahumii malee didanii Ergamaan Rabbii ni dhagaye. Fa'akhbarat Aa'ishatu Nabiyya. Ergamaan ifiifis dhagayeeti Aa'ishaanis himteef. Lachuuti egaa walitti qabamuu ni dandayaami. Ergamaanis waan isaan waliin ja'anis dhagayeetuma lamada himteef. Faqaala eega shanan kaa ni kanniteef shanan niin kanna jette ergamaan kanni jeeni kannite gaa. Faqaala ergamaan ni jee khuziihaa Bariiraa tan biti khuziihaa kana maaliin fassarra riwaayaa ganaa dhuftu ishtariihaa ta jettu saniin fassarra jee Bariiraa tana biti washtarixii lahum gooftowwan isiidhaatiifis maqaa dhayi maal alwalaa faayidaan bilisummaa teeysani jiin فإنما الولاء silaa'uu faayidaan bilisummaadhaa nama bilisoomseefi Aayishaa siif taati isaanis haa faayidaan hirkattan jiin ففعلت عائشة ني دليده ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس خطيبا haala gorsuun ummata keessa ni dhaabbame ergamaan ni dhaabbate haalli faayila irraa dhufe fahamidallah faaruu rabbii gartee ni dhangalaase waasna alayhi thumma qaala ammaa ba'd famaa baalu rijaalin qaa'idaadhaami Famaa baalu rijaalin jechuun kun qaayidaa bara. Qaayidaa ergamaadhaati. Ergamaan famaa baalu rijaalin hoggaa namni tokko waan takka balleesse abaluu sin jee ummata irratti hin qaanyeessu. Akkanuma duudduudhaan famaa baalu aqwaamin, famaa baalu rijaalin, famaa baalu qawmin akkana jaa qaayidaa ergamaadhaati jechuudha. Haala kana fayyadamuu qabna. Ulee ulee tanuma waan nidhaatiin tanuma nama hunda fa'a namtichi nagayuma jiraata jechuu bara. Yashtarixuuna shuruuxan leeysat fii kitaabillaahi ta'aalaa maa kaana maan mawsuulaa allazii kaana wanni ta'e sharxiirraa leeysa kan ta'in kitaaba Rabbii keeysa fahuwa baaxilun baaxili hidhamtee badde jechuu adoon ta'in hin hidhamtu. Baaxilun jechuu kana ey bima'naa lam tasih eqa bima'naa lam tan'aqid, hin hidhamtu jechuu, hin hidhamtu jechuudha. Egaa baaxilun jechuun kun ka duraan fayyaa taateeti guyyaa keessaa baaxil taate jechuudha miti. Bima'naa lam tan'aqid akkas jechuudha, hin hidhamtu jechuudha. Wa in kaana iniin gaayyaadha mi'ata sharxinillee haa taatu, qadaa'ullaahi murtii Rabbiitu ahaqqu haqa. Af'aalu tabdiil laysa alaa baabihi ahaqqu kana bilittibaa'i jala deemuutti. Wa sharxullaahi sharxii Rabbiitu awthaqu ay aqwa. Af'aalu tabdiil laysa alaa baabihi kunis jabaadha. وإنما الولاء فايدان بلسما لمن أعتق. متفق عليه واللفظ للبخاري: اشتريها وأعتقيها واشترطي لهم الولاء. ونأخذ من الحديث، حديث كمال الرافض أن ينام مشروعية مكاتبة الرقيق، gabra horiidhaan if bilisoomsi jechuun karaa godhame، لأنها طريق إلى تخليصه من الرق. Maallaqa qarshii 1000 fidi jettee qarshii 1000 fidi siin bilisoomsa jetteeni karaa akka itti isa kana gartee gabrummaarraa qulqulleessituuf jecha gabra horiidhaan bilisoomsuun karaa godhame. Hadiisticha wanni irraa fudhannu darajaan hadiisaa متفق عليه. Yey أفعال التفضيل أوثق jechuu kana waan ni jechuu kana. رضي الله عنهما. Baabarraa sharxii Rabbiitu wannaha أحق irra dhuga gizee jenne murtii Rabbiitu irra dhuga. Murtiin nama biraatis dhuguma ta Rabbii irra dhugaa jechuudha miti. Murtiin tanuma Rabbii qofaa dhuga akkana jechuudha saniif ayyee deemmem. وعن ابن عمر رضي الله عنهما. Abdallah ilma Umar irraa hin gartee isin yoo ta'e Rabbii isaan lamaan irraa jaalatu. قال. نهى عمر. نهى عمر. Umar bin Khattaab abbaan kiyya gartee ni dhorke. عن بيع أمهات الأولاد. عن بيع gartee gurgurachuu irraa ni dhorke, gartee garatii gartee gurgurachuu irraa ni dhorke. فقال. Haadha bilisaa gartee gurgurachuu irraa ni dhorke. فقال gartee kunoo ni jee. لا تباع. لا تباع gartee garatiin hin gurguramtu. ولا توهب. Ammaas gartee garatiin tun namaafis hin kennamtu. ولا تورث. ولا تورث gartee ammaas hin dhaalamtu. يستمتع. Shaksiin gartee itti qanani'a malee gartee بها gartee garatii tanatti, haadha bilisaa tanatti gartee itti qanani'a malee. ما بدا له. Amma gartee waan isaa mul'ate. فإذا مات. فإذا مات sayyinni hoggaa du'e فهي حرة isiin bilisa taatii jeematuma inni du'uudhaatiin. رواه مالك. Hadiisa imaamu Maalikiitu odeyse والبيهقي Beehaqiinis odeyse. وقال. وقال gartee Beehaqiin ni jee. رفعه بعض. رفعه hadiisa kana gartee ol ni fuudhe بعض الرواة gariin ruwaata hadiisa kana ol ni fuudhe. فوهم. فوهم gartee hadiisa kana gartee marfuu godhuudhaan ni dogoggoree je. وقد جاء gartee بطريق صحيح مرفوع gartee hadiistichi gartee karaa gartee sahihaatiinis dhufee jira jaaniin karaa sahihaa ka marfuu'aatiin maal ja'a. Ayyee ولذلك gartee فإن الحديث hadiisni gartee قد ثبت موقوفا ومرفوعا akkas jaaniin. نهى عمر abbaan kiyya ni dhoorke je garadii. Garadii ni beektan, haadha gabrittii gooftichi ilmaan irraa hore, isiin gabra, gooftichi bilisa. Haadha bilisaa ilmaan isiin dhaltu maal bilisa jechuudha. Haadha bilisaa gurguruu irraa ni dhoorke. Takkaa'u gartee garadii jaan jeeni jechuunuma jaani. فقال kunoo ni je, kunoo kanarraan dhiistan لا تباع je hin gurguramtu je, خبر بمعنى النهي hin gurgurina. ولا توهب namaan kannamtu, namaan kannina kana jechuudha. ولا تورث niis hin dhaalamtu, hin dhaalina. يستمتع ni qananiyaa shaksiin sayyinni بها garadii tanatti ما بدا له hamma jiru jechuudha. فإذا مات hoggaadha du'e yoo sayyinni isiin bilisa matuma inni du'uudhaatiin. Hadiisa Maalikii odeesse Beeqiinis. وقال ni je hadiisa kana رفعه ol fuudhee هو hadiisa kana بعض faa'ila rafa'ati ba'duun kun gariin ruwaata ol fuudheeti فوهم dogoggoree je Beeqiidhaa jaabar. وقد جاء بطريق صحيح مرفوع اتقوتن وقد جاء حديث دي بطريق صحيح مرفوع خرا صحيحة مرفوعة دينيس دفه ولذلك دوبا خنافك جنان فإن الحديث قد ثبت موقوفا ومرفوعا كنا حديث دي مرفوعا ثبت مرفوعا موقوفا ثبت حديث كانت دانا جي أب ونأخذ من الحديث حديث دي أما عمر كان مال رافض النان تحريم حرامنا بيع تحريم بيع أمهات الأولاد حرام تو غرغرون غرديدا حديث دي كمال رافض النان غردي غرغرون حرام جچودا رافض النجي إذا ولدت من سيدها غافا غوفتچرا دالتلا غريچوها ايغا غبريتو مسادنا نما خنوس ني دنديامي گويا غوفتچ بيرا اولدي غبريتينكا غلغل جارس بيرا بولدي ميره غافا خمي جنان غافا غرتي إذا ولدت من سيدها غافا سيدة يسير را إلمان أورتي غردين إيه غرغرمون أوركا رجت نو خن جي حديث دي سواء كان الولد باقيا أم لا ilmi jiraatu ilmoon isin dhalte san jiraachuu baattu garadii gurguruun dhorka jechuudha nuu kannaa jee hadiis dikee hadiisa jaabirittii ta'e wal jalaa nafu. جابر الراين غردي سيودي ربي زرا جالتو قال غردي جابر نجي كنا غردي ندني تاني جمان صابادا نبي غردي خغرغرو سرارينا غردي قبروتن كينيا غردي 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 خغرغرو نتاني قبروتن غردي سري دتي غردي تي دامن سنمات الاولاد خغرغرو تاني والنبي صلى الله عليه وسلم عليه كما ربي ايون جدو جرون لا نرى غردي نديانو لا يرى إرجمان يادو غردي لا نرى نديانو بذلك خنا بازن غردي حرامت غردي يانو جدوبا حديثنا زيد وديز وابن ماجه والدار قطني وساو ابن إبانين والحديث ساو الشيخ الألباني غردي في السيئة سلسلة سيئة غيز الدين كنا نبيع نتني داني خغرغر سرارينا قبروتن كي أمهات الأولاد بدل برخاء غردي خغرغر تاني سرارينا مال في سرارينا جانين جنان سرارينا جتون هي التي توطأ سرا سري أتي وجنگلا ميرين سنيفي كان جانيني جي أمهات الأولاد بدي كلام بدل أمهات الأولاد بدل تكاتب بيانها أكمل سرارين أنزل غردي خطاته هذا إلماني هذا بلسا خطاته فقر قردان حالة إرجمان ربي يجرون لا يرى إرجمان ياد ذلك غنا قبروتن كي يقرقروا غنتي بعضا أرامت يادو لا نرى نتيان نجزي كز جنة لا تجي برا ورقار راحت بني حديث غنا ها اتمرتن ورقار آخر نتانه ورقار آخر نتانه نمني حديث غنا نمني ورقار سن كتبه exit goda اتمرة جدا نتان كيف آخته ونأخذ من الحديث حديث كمال رافض أن جواز حديث كمان بقوا رافض أن مال غردي غرغرو جواز بيع كمنه جواز بيع أمهات الأولاد غردي غرغرو نتا جچون كنو حديث كيون إن كنو هذا برزينيو تو جچودا كنا ميرين وقد تقدم النهي عن بيعها نهيين دبريجرا إسي غرغرورا في حديث ابن عمر حديث عبد الله بن عمر كيزتي حديث دي عبد الله بن عمر انتوجا حديث دي كنو نتاجا إذن فالأولى إيغسو الرجالان أكم جنان حديث لما ولدت أرار سوداف النجمع حديث لما غردي جمعي قدود مالين بطريق الترجيح خرا ترجيحات ترجيحا دووني لما وقا والقطة كم قدن جن tokko dura dhawanii miireen. Eegigaa tokko dura kaasna. Fanaquulu ni jenna fa inna hadiisa nahyi hadiisni nahyiidha keenyuti Abdallah ilma Umar ka dabarsine marfuucun sariihiyyun marfuuca sariihiyyiidha. Hadiistichi Abdallah ilma Umar ka Umar sanka marfuuca sariihiyyiidha. Akkamitti hadiistichi kam jenne reefu? وقد ثبت الحديث ولذلك قد ثبت الحديث موقوفا ومرفوعا. إن جنة جنة مرفوعين جتي حديث جسني رد دبر جنة حاكم مرفوع سريحي أكراميرن. وحديث الإباحة حديثني إباحة خرابو داغنو مرفوع حكمي مرفوع حكمي إيكا حالي إرقمان جرون جتشون كمان مرفوع حكمي رقا. فإذا تعارض الحكمي والسريحي فالسريحي مقدم. قاعدات تكدي أكور مصطلحات حديثني سريحي دافي مرفوعا سريحي دافي مرفوعا حكمي نقا تعارض القده خمت مقدمتا سريحي دات مقدمتا لا وني بكا كان جرو. حديث عبد الله المعمر موقوف انجين حديث عبد الله المعمر موقوفتي سوديفمه مرفوعتي سوديفمه جچو سن اچت را لكستلا مرفوعين ني چت اوديفمه سن كاكم مرفوع سريحي خرالمدا خجابر كنو مرفوع حكمي آل ارغمان جرون جچو جرامي ديرين اكم جنان دوبا. ولذلك النبي امات الاولاد غردي غرغرون فحرام غنا يعني حرامي مال قبنه. حديث عبد الله بن عمر خموقوفاني سوديفمه مرفوع سريحي داني سوديفمه سن قبنه خجابر كنو مرفوع حكمي ندرفمه يجو انغلو كنا قدام ورقا ونيت حق الرمرا جنو فالله كنا غودي دبي بليزيته ورقان والله انتانه تو ورقان جنو.